Kana jechuudha dhugaa dubbachuuf dur yeroo durbaa keenya yeroo boqqolloo fi nuugii keessatti jechuudha yeroo karameellaa maammadoon fiffidanii dhufan beektu miti yeroo maammadoon karameellaa fidanii qixxeettiin cabsuu ho'u gidduu cabsii yoo wal caalee hin reebamta jedhanii nama reeban hin yaaddattu mee namni karameellaa cabsuudhaaf yookiin immoo yeroo boyfriendii jedhan sana yeroo durbaa keessanis ammaa miti naasiniin jechaa jiru yeroo ammaa shakaalaa taane toon taane dur yeroo yeroo durbaa keenya jechuudha yeroo qoraanaan yeroo laga buunu yeroo uffata miicuu laga buunu yeroo akkasii maammadooni maatii okatee nutillee maatii okanne injirti miti reshee nuugii keessa akkas boqqolloo keessa deddeemanii wal ungatan yeroon sun ijoo amma kan namoonni baay'een ani dhungadheen beeku ani karameellaa cabseen beeku ani reebameen beeku namni na tuqeen beeku warra jettan faa jirtu amma nam tokko komentii jalatti faa warra akkas jettan faa jirtu amma sa dhugaan siniin je nagaan digan nagaa waaqayyo sinii faa ta'u hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota kiyya har'a jechuudhaan nan kolfii tokko na qabatee wajjumaan kolfiidha maal qofaa kolfaani dhugaa rabbi viidiyoo kana jechuudha erga argee naannoo sa'aatii 5 garuu jechuudha dhugaa irra deebi'ee gaafanii ilaalu waan dur dabarse tokko waan dur keessa ture tokko yeroo yaaddattis nama jedhe dhugaa rabbi akkas kunuu dhiira jechuun gaangee fi niitii abbaatu qajeelchata jedhan dhugaa niitiin yoo reebamte yoo alangaadhaan reebamte malee qabattoon kun hin quubsituu bar dhugaa qabattoon labbaggooti yeroo kan immoo faaxonni jechuudha warri dubartootaa warra akka keenya jechuudha dhiirri yoo nama reebuu baate dhugaa dhiira namatti hin fakkaatu jechuudha maaliif yoo ati bakka balleessis hin balleessinis jaaladhus jibbis garuu jaalala keessatti otuma wal jaalattuuti dhiirri gaafii dhufee laxxi yoo si go'e sin dhukkubu bakka sin dhukkubu aktiivii si godha sensitiif bakka yaani injira miti dhugaa jaalalaafillee baay'ee tokko laphee kee bana jechuudha gaafa nama rukutan dhugaan yoo xinnoo ishee amma nama jaalladhu yoo xinnoo ishee kap na godhe jaalallan isaaf qabu ittumaatu natti cimaa deema ittuma moor natti baay'achaa deema jechuudha namatti tola dhugaa dubbachuuf namoonni tokko yoo xiqqoo ishee jaarsi kabbi godhe kan dallananii diinqa ta'an jiru kan dallananii maatii biratti badan jiru kan dallananii fira waamanii nina reebaa akkasii aja'anii kan balaaleffatan yeroo ciisan faa kan sodaatan baay'eetu jira jechuudha dhugaa dubbachuuf nama sodaachisu jechuudha dhiirri yoo sirrukutiin kala sin jaalatu jechuudha sin jaalatu utuma balleessiin sireef dhiirri tokko jaalalaaf nama reeba jechuudha garuu jechuudha achi keessatti maal gochuu qabdu beektu dhiirri gaafa alangaa sinitti fudhatu alangaan beektu miti alangaa kaanii gogaa horiirraa ejjetamu wayii tokko qaqallaa tokko fireema tokkodha inni tokko sun akka nama dhukkubsu gaarabbi tokko immoo firee lamatu jira inni lamaa suni dirqama akka aadaa duriitti dhiirri gaafa fuudhuuf deemu alangaa qopheeffata jechuudha alangaan hin qopheeffama dubartiin sun gaafa yoo dingilii taate hin reebu dingilii ta'uu baannaan isaan dirqama ni reeba jechuudha nama keessatti dhugaan siniin akka aadaa biyya keenyaatti namuma keessatti reeba jechuudha alangaa sanaatiin lamxaqqee godhee amma qaamni ishee luqqa'uutti ni reeba jechuudha maaliif ishee balleesse waan ta'eef isheen isin himatu akkasuma immoo dhiirri bakka hin jira miti gaafa abboomu dhiirri dubartiin hin abboomamtu taanaan eessa oolte eessaan baate eessaan galte maal dubbatte maal uffatteetti dubartiin yoo reebamte garuu abbaan manaa gaafa inni manaa bahuuf ka'u afaan jala buusuu dhiistee waa afaan keessee waa itti uffistee babbareechitee dhudhungattee akkasumas susukkuumtee manaa baafti malee bakka qixxuma bushaan fooniin naa hiri jette masaanuun jedhan qixxeedha ka ishiitu jaallate amma ayyuutu jaallate dura akka inni haadha manaa qabuu ni beekti akka inni ilmaan qabuu ni beekti otuma kana beektu jaallate erga jaallatte immoo qixxumadha ayyuu amma har'a ayyuu bira jira waan ta'eef boorummoo sumayyaa bira jira kanaafuu inaafaan qabu kun gondar kootu jennaan dhaqxee harar kootu jennaan dhaqxee yemen kootu jennaan dhaqxee ani zimin jedhe innaa maal godhare akka taraa ta'een beektu taraa betaraa na waanji ayyuu inte ayyuu
taraadha bakka qixxeedha waan ta'eef qixxeen qixxuma bakka qixxee waan taateef qixxee ma hirmaachuu qabdu gaaf tokko si bira bulaa gaaf tokko ishee bira bula gaaf tokko si bira oola gaaf tokko ishee bira oola nyaatallee atillee akkasumatti qopheessite dhugaan siin jedhe gaafa ishee biraa nyaatu yoo diingata ishee biraa nyaatee dhufee si bira hin laatiiniifi gaafa ta'e gaafa taraashee jechuudha gaafa taraashee dhugaan siin jedhe waanuma argatte ofii kee qopheeffadhu dafii nyaa'uuti afaan kee haxaawwadhu siddit bittin shir bittin ni jedhii siree kee irra gangala'u gaafa qophaa rafan akkatti namatti tolu dhugaan siin jedha gaafa qophaa raftan mee amma mana madaamii keessatti dhugaa rabbi ufu aarsinee amma yeroo rafnu bakka asiin natti hiphate asiin natti maaloo ta'e maaloon hin jiru akka gara keenna fataa ajennee rafna jechuudha ammoo gaafa abbaan manaa dhufee hin nyaachistaa hin uwwistaa maal goota makaraadha gaafa inni deemu fataa jedhii dhugaa rabbi maaf itti inaafta bakka inaaffaa of keessaa baase ayyuu amma gaafa inaaffaa baasuu waatte har'allee qabattoo zanqii jettan iddoo tokkotti immoo qabattoo kanaan immoo dubartiin tokko gaafa zanqii yookiin qabattoo aanii akkasuma alangee arreebamtan jechuudha taf jennaan ka'aa ol hin teessu yoo ta'e bakka teessanitti ukkeessin irraa kaasa dugda keessan kana keessa lamxaqsin godha ammoo irraan fagaatiina yoo irraa fagaattan harka eereffatee sittuma maramasiiniin jedha yeroo inni qabattoo babbaafachuu jammaru yookiin immoo alangee fudhachuu jammaru abbaan manaa keessanis haa ta'u yookiin jaalalleen keessan itti siqa morma jala galaa yeroo kana harka keessan lamaan kanaan mudhiisaa kanatti gootanii yoo qabdan asii olee ija keessa laaltan kalas bishaan ta'e dhugaa rabbi sirkuchuu hin danda'u. Isan booddee sobii bakka mataa kee laphee isaarra akkanatti gadi yoo ciibsite si dhiisa inni dhugaa deebi'ee mataa kee keessa si dhungate bakka taa'ii yooma balleessite isuma qubna garaa siniin jechaan jira malee amma ayyuun akka inni reebu jala gangalatti inteesi olilleen kaatu ani badee gadi jedhee ukke irraa kaasi ka dhugaa rabbi basmaam leenjisee ka dhugaa leenjii ajaa'ibaa leenjisee kanaafu ol ka'attaaf jennaan nafa al takkitti bakka teessanitti yookiin yeroo manni qabattoo sirreeffachuu jammaru ka'aatuma dhaabbadha inni dhufu laaxa bakka dhunguu keessan itti kaahaa yeroo san lapheesaa kana yoo hungattan laphee kana yoo qabdan irri dafee lapheen isaallee dafee laafa jechuudha itti marama yeroo ati itti maramtu miirri isatti dhagahamu wayii jira beekta yeroo ati laphee isatti jette bakka dafiitiin boquu kee yookiin immoo laphee isaarra fuuruu kee kan akkanatti gadi yeroo qabdu kalas dhugaa rabbi si dhiise jechuudha si lolu abadaan si lolu sumanumti loluma lolaa ta'eyyuu kanaafu ayyuu kiyya jajjabina siyaa kennu kaa giiftii ko dhugaa rabbi maalit garuu nama hawwisiisa dhugaa nan hawwi basmaa abboon miidhamnee jirra amma madaamiin dalguma nu laalti malee nu rukuttu biyya arabaatti rukuttaan hin jiru walumaa galatti jaallattan jibbitan abbaan manaa haadha manaa reebuu namni nama reebu namni nama tuqu uleensiin tuqu shurururur nama jedha yeroo akkanatti rukutani basmaa walli manfas qidus shurur nama jedha mataa namaa dhugaa rabbi waanuma duunee cicici jennuun fakkaannu yeroo amma waa tokko otoo isinirra bu'e dhugaa dubbachuuf dur nan dandamadha amma garuu yaa rabbi abbaa manaa garraamiin itti qabiyyaa goofta hanuma qabattoos natti hin baafan hanuma alangee kanas natti hin baafanne narraa qabi gooftaati narraa qabi abbaa manaa na dhungatu malee abbaa manaa na garafu narraa qabi tsaloota argu hundi keessanuu tsalootii godhaa dhugaa rabbi an qaamni kiyyayyuu hin danda'u takkaan harkunnaan gaggabe kalas mana warra kootan gala barbaaddadhe yookiin immoo naannoo milishaan jiru gala dhugaa yeroo naannoo milishaan jiru galee yoonni shap na godhe u'uu jedha malee nan du'e maraadhe moo isiniin jedha kunoo akkanatti fataa nu godhan dhugaa nan kolfe miti nuu jiraadha dhugaa rabbi umrii nuu dheeradha baay'ee nu kofashiistan.